Seenaa hedduu gabaabduu taate tan daqiiqaa tokko keessatti barumsaaf kaka'umsa guddaa isiniif kennitu tana dhageeffadhaan affeerraa kiyya kan obbolummaati. Nooruu, baga nagahaan dhuftan. Seenichi mata dureen isaa Gatiin kee hin hir'atu kan jedhu yoo ta'u, gatamuu, dhiitamuu fi xuraahuun qarshii akkuma gatii isii gadi hin buufne, gatiin keennas rakkooleen garagaraa waan nu qunnamaniif akka hin hir'anne nu hubachiisuudhaaf kan dhihaateedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Gatiin kee hin hir'atu. Jalqaba bara barnoota haaraa irratti barsiistuun takka daree seentee mallaqa qarshii abbaa nootii dhibbaa kiisii isii keessaa fuutee barattoota afoo qabdee itti mul'isaa barataan qarshii kana fudhachuu barbaadu harka isaa haa baasu jetteen. Barattoonni kutaa sana keessa turan hundinuu ana ana jechaa harka isaanii sirriitti ol baasan. Dhumarratti qarshii tana nam tokkoof ni kenna, garuu dursee waan tokko akka naaf hubattan barbaada jettee qarshii harka isii turte com'itee erga sirriitti susukkuumtee laaffiftee booda irra deebitee amma hoo qarshii tana eennutu fudhachuu barbaada jettee gaafatte. Barsiistuun sun ammas irra deddeebi'uudhaan qarshii sana daaraa keessatti gattee irra deddeemtee, dhidhiittee, sirriitti xureessitee lafaa ol fuutee amma hoo qarshii kana kan barbaadu jiraa jettee irra deebitee gaafatte. Ammas harki hundaatuu akkuma duriitti ol ka'e. Dhumarratti, Tole, barattoota, gaafii ani isin gaafataa turee fi deebii hundi keessan naaf kennaa turtan irraa waan heddu akka hubattan abdiin qaba. Qarshii tana jalqaba irraa kaasee hanga dhumaatti maal akka godhaa ture argitanii jirtu. Gochi sun hunduu gatii qarshii tanaa gadi hin buufne. Gatiin isii ammallee akkuma duraa waan ta'eef hundi keessanuu ammallee fudhachuu barbaaddu. Sukkuumamtus, daaraa keessatti darbatamtus, akkuma argitan dhiitamtee xurooftus ammallee gatiin isii akkuma duraa qarshii 100. Erga jettee booda haasaa isii itti fuftee nutis akkasuma. Jireenya kee keessatti yeroon wal fakkaataan ati rakkoo hamaan itti sukkuumamtu, itti darbamtu, itti kuftu, itti dhiitamtuu fi daaraa uffattee dhoqqee taatee itti xurooftu jiraachuu danda'a. Kan ati yoomillee irraanfachuu hin qabne wanti fedhe ta'us atis akkuma qarshiiti gonkumaa gatiin kee hin hir'atu. Dhaamsi waliigalaa seenaa kanaa jireenya kee keessatti rakkoon si qunnamuu waan hin oolle. Eyyen hundi keenya yeroo garagaraatti badii ykn rakkoo keennaan maletti rakkoolee sassalphoo hanga rakkoolee ciccimoo fi hamaa keessa darbuu waan hin danda'amne fakkaatu keessa seenuu dandeenna. Garuu qormaatni kamuu miira kee si miidhee gatii kee gadi si buusee akka gad aantummaan sitti dhagahamu yoomillee hin eeyyaminiif. Yoo ati ofii keetii of hir'ifte malee yeroo hundumaa gatiin kee qaaliidha. Eeyyen, ati gatii kan kee beektee itti fayyadamnaan of danda'uu qofa osoo hin taane waan addaa addunyaa kanaaf gumaachuu dandeessa. Tole, seenaa gabaabduu tanarraa waan heddu hubattanii jirtu jedheen abdadha. Chaanaalee YouTube fi TikTok kiyya irratti kaayyoo guddaa lammii keenna irraa imimmaan qoorsee abdii horachiisu, kan wallaala barsiisee beekaa yaadachiisu, kan luuyna onnachiisee caalmatti gootomsu, kan lammii dammaqsee kallattii sirrii irra fuuldura deemsisu bifa walaloo, jechoota kaka'umsaa, seenaalee gaggabaaboo, keessa deebii kitaabolee garagaraa kan jijjiirama dhuunfaarratti xiyyeeffatanii fi hojii tola ooltummaatiin bifa nama bohaarsuun qindaahee kan isiniif dhiyaatu ta'a. Tiktookii kiyya follow, like, share fi akkasumas linkii piroofaayila koo jala jiru tuquun chaanaalii YouTube koo subscribe gochuu hin dagatinaa. Waan hanga xumuraatti dhageeffattaniif hedduu galatoomaa fayyaa ta'aa.